Osheen har'a seenaa ajaa'ibaa hojjete. Fatiyaarraa dhukee kaase ka. Isheen bunni arrabsinaan. Ichi keetti irra dhaabadhee naasaa jira. Annaa galaan jiru wanti kee kun? Maaf isin galin? Kun osii bira dhaabadhee asaa jira. Uumati dubbatti immoo maaf akkana jetti jedhaa jira. Akkam sii galu deeshi. Afaan tokko walitti uumata dubbatan illee barsiisii deebisan. Dhageessaa nama illee akkasitti himuu qabu. Waa'ee bunii kaasuun qabdu. Arraboota jechuudha. Tokkoffaa isin maal isaatti maal baddu isaatu gaaris taatus haadha mana keessa awwaalaatti duraatti. Atis immoo tuyyuu kabajni hanqee akkuma jiru ta'ee buniidhaaf kabaja gochuu qabda. As deebitee har'a buniin akkana jettee waan sooshaal miidiyaa fi waan irratti afaan bantuuf yookaan afaan bannuu qabnuuti. Maaliif tokkoffaa namni yoo nama kabaje yoo isii kabaje anas akkana kabajachuu irratti beeka jechuudha. Maaliif? Ati waa'ee kiyyamoo waa'ee siyaasaa hojjerta. Waa'ee kiyyamoo waa'ee siyaasaa. Ana moo isii filattaati? Jechuun hanga bara obsaaniin kasi dhaggeeffataa jiru. maal dhaggeeffata obsaan? Inde balleessaan kiyya ishee wajjin haasa'uudha. Soorii siin jedhe dhiifama siin jedhe. Obsaan sitti hasaa jira. Namni erga dhiifama siin jedhe yaate moo dhiifama bira dabartee wanti yaati ana badduu gootee tiniini waa'ee kiyyamoo waa'ee bunii akka dubbataa jirtu illee naagalaan jiru waan. Naagalaan jiru? Ana moo bunii filattaati? Akkamitti galaan jiru? Ana moo bunii filatta? Akkamitti? Waa'ee naati haasoftu. Bunii maaf itti dubbatta? Maaf itti bilbilta? Itti bilbilee siin jedhi? Maal jechuudhaati? Maal si galchee bunii arrabsitaadha bakka guutumatti waan siin jedha. Bakka isheen na arrabsi siin jedhee mi'aatamoo kanarraan dabartee? Maas gootee si arsite? Na arrabsitee bar. Yoo si arrabsitoo? Na arrabsitee jalaatis gabbayaan ture, obsaan ture. Bakka inni miiraarii kisseenna inni arrabsine siin jedhe bakka maaliif? Arraboota jechuudha. Ifama siin jedhe. Arraboota jechuun sitti malaa dhuguma sitti manamu. Arraboota waa'ee bunii maqaa tokko dhooyte even doongortee kaameraa fuulduraaf duubattis ta'e waa'ee bunii maqaa tokko dhooyte jechuudha. Viidiyoo isaan hojjetan keessa galtanii ilaaluu dandeessu. Egaa ammasii kan Oshee maanii fi yookiin Oshee fi Fatiyaa akka wal lolan kan sababa teemaa inni Fatiyaan dhuftee bunnee arrabsuu isheeti ka. Bunneen narraa gadi taa'e lakki jennaan diddee Fatiyaan arrabsaa jirti. Deemtee bunneeni Osheetti himtee Osheen akeekkachiisa cimaa itti kenne Fatiyaatti jechuudha. Ta'us qaba Oshee guddaa galatoomii. Haala kanaan haadha manaa keetii haadha warraa kee haadha daa'ima kee boruu kabachiifachuu qabda sii galee. Maaliif jennaanii bunneen dhugaa dubbachuudhaa fi daa'ima wanna tokko iyyaaddi daa'imayyuu taatee iyyaaddi sirritti yaaddi wanna itti dhufe sanii akka itti dhufetti hin haasoftu sii galee akka itti dhufetti hin haasoftu wanna haasoftu beekti. Bunneen sun nama cimtuudhaan baay'ee ishii jaaladha. Fatiyaan tun garuu lafuma kanaa kaatee akkatti isheen nama arrabsitu wuy arrabni isheen Fatiyaan nama arrabsitu nama angashaggasha siniin jedha. Fatiyaan akkatti isheen nama arrabsitu hundee namaa buqqisti. Gaafa nama arrabsitu jechuudha hundee namaa buqqisuun beektu mitiire akkasitti nama arrabsiti. Anyways maal siniin jechuun barbaadee hordoftoota koo sheer godhaatii biraan naagaa. Bunneeni hojii gaarii jalqabdee hin aarinii. Dubartiin garaatti qabdu yookiin immoo garaadhaa daa'ima qabdu aaruun hin barbaachisu sii galee. Aaruun wanta hin barbaachisnee fi hin aarinii. Oshee maaniyyuu kinoo Fatiyaa sirraa dhorkaa jira jechuudha. Arraan kaastee jedheen arraan kaastee viidiyoo hojjattee jedheen viidiyoo hojjattee bunnee arrabsuu miti tisiisa takka ishiirraa kaasuu hin dandeessu jedhe. Ajab nama jechise tisiisa takka jedhe tisiisa takka bunnee irraa kaasuu hin dandeessu. Yoo tana akkam haasoftaa jetteen akkam haasofta akkasuma naasa. Wanna ati jette irratti immoo yookiin immoo wanta ati jettee Fatiyaa bunnee arrabsite irratti sitti haasaa jira. Siigalaan jiruu afaan Oromoo haasaa jira jedhee itti dubbate jechuudha. Oshee maan dhiira jechuun kan akka keetiti. Yes. Kan akka keetiti jechuudha. Kan haadha manaa ofii kabachiisu kan akka keetiti bakka. Ta'us qaba akkana ta'us qaba jechuudha. Lafuma deemtee dhuftee moo bunnee daalatti bunnee intala guddisa badde ara ta'e Fatiyaa dabbiraa. xiqquma ishee ati kaleessa dhuftee ishee ganama
bunni oshee waliin wal baran haadha manaa oshee osuma arrabsitu masaanuu ta'a jettee gaafa haasoftu sittin dhaga'amu sittin dhaga'amu hin jedhu. Kana hunda yeroo arrabsitu sittin dhaga'amu namni iyyuu maallaan jedhan jettu nuti tokkotti si taasifna. Yeroo hunda viidiyoo keessan ilaalla waan ta'eef nuti maal intala akkanaa jennee waa'ee kee haasofna jechuudha. Kanaaf jennaani Fatiyaa ati jireenya bunnee fi jireenya oshee keessaa bahi. Jireenya namaa hin jeeqin. Nama biraa barbaadatu hundee maa inni ijoolleen kun ijoolleen bakka achii kun nama lama malee hin ta'u moo dhiiratu hin jirre moo maali wanti isaa? Maali Adaamaa keessa dhiirri hin jiru? Sanummoo kan wal arrabsuu keessanii, kan wal cabsuu keessanii ajab nama jechisiisa boo maa jechuudha? Kaa irriiba dhuftanii warra masaanuti jettanii luffi jettanii warra mana waliin ijaarrate mana isaanii hin diigina. Kalaas hinga dadhabnee jirra bakka amma nu dadhabsiistanii jirtu bakka nu dadhabsiistanii jirtu warri masaanuu jettanii lama fuutan sadi fuutan sammuu nu nyaattan bakka sammuu nu nyaattan. Maal abboo sunaan akkana sanummoo kan arraba keessanii bakka oshee atis haadha manaa kee kabachiisa maan booda jechuudha. Bunnee kabachiise serious bunnee kabachiisi. Bunneen kabajamuu qabdi haadha manaa keetii daa'ima kee garaadhaa qabdi waan ta'eef kabajamuu qabdi kabachiisi. Sababa tokko malee deemtee yeroo ishiin akkasitti intallis haa ta'u waa fakkaattu tuni bunnee arrabsitu በጣም ይሰማልኛል። በቃ ያዛዝናል። እንዴ ለምንድን ነው እንዴ? ፊቲ በቃ ፊቲን ጠይቅ እንዴ ወጠን ፊቲ ሲኒ ጋፈኑ ወራ ማሳኑ ሲንራት ፎዴ ሲረከሳ ጅሮ ከናፍ ፊቲ ሲኒ ጋፈኑ ሲናፈተፈቶ ሞ ማል ጀቹudha. Kanaaf jennaani yaa oshee akkuma ammaatti itti fufi akkuma arraa Fatiyaa irraa dhukee kaaste kana guyyaa biraas akka isheen ittiin deebine akeekkachiisa itti kenni. Ammas diddee kan isheen itti deebitu taanani kaardii diimaa fi akka ayyuun kaballaadhaan yaasuu irraa ilkaan harcaastesanii akkas godhe. Siigalee malee haadha manaa kee dabarsitee namatti hin kennin. Akka namni arrabsu akka namni ishee hidhatu hin godhinis hin jedha oshee. Haaluma kanaan itti fufii jabaadhu. Bunnee atis immoo jabaadhu. Ati dubartii cimtuudha, jabduudha, beektuudha. Baay'ee si jaaladha, baay'ee si kabajaa. Nagaan egaa hordoftoota koo viidiyoo kana like, share, subscribe gochuu hin dagatinaadha. Sinin jedha nagaan.